وهنا مدخل منتجع نورة في مدينة بوشوفتو أو دبرزيت في أثيوبيا. منتجع جميل على البحيرة، في له يعني فندق ممكن تبيت، في له مطاعم، كافيهات. أوريو ما شاء الله تبارك الله، مكان جميل صراحة، إطلالة حلوة. هذا الريسبشن هنا، ننزل مع الدرج. بسم الله توكلنا على الله. ما شاء الله تبارك الله، المكان جميل. هذا كافي مطل، إطلالة مباشرة على البحيرة. وهنا في شوف جلسات، وفي هنا نجيلة خضراء. نروح على البحيرة نقرب. وهذه البحيرة بحيرة نورة، ما شاء الله تبارك الله. صراحة المكان جدا جميل، جدا جميل ما شاء الله تبارك الله. شوف هناك أيضا في فنادق ومنتجعات مطلة على البحيرة، وهناك ما شاء الله تبارك الله يعني تقريبا داير ما يدور على البحيرة فنادق dhuguma dubbachuudhaafi amma garuu mana madaamin jiraami jireenya biyya kooti jireenya Itoophiyaan na hawwisiise jechuudha. Maaliif jettanii na gaafachuun keessan hin oolu. Biyyoonni keenya nuti erga biyyaa baane jijjiirama guddaa qaba. Abbichuun abbichuma jechuudha. Baay'ee jijjiireera biyyattiin keenya. An akka gowwaata zim jedhee viidiyoo garaagaraa ilaala. Baay'ee jijjiiramee jira jechuudha. Itoophiyaan ani gaafan biyyaa ba'u fi Itoophiyaa har'aa yoo ilaalu duddaaf garaadha jechuudha. Natti jijjiiramee jira jechuudha. Amma garuu gola madaamin jira, dhugaan sinin jira obboloota koo. Yeroon viidiyoo akkanaa argu amma galii na godha jechuudha. Amma galii na godha. Maaliif jennaan biyya ofii agana jechuudha. Yeroo amma arabdoonni akkuma jiraniin gara biyya keenya deemanii ajaa'ibsiifachaa jiru. Gaafa gola isaanii dhufnee mana isaanii mataa keenya gadi qabannee hojjennu waanuma biyya qabnu, waanuma biyyi keenya bakka biyyumaatti fakkaattu jechuudha. Yeroo tokko beektanii madaamonni duraan ilaalcha yeroo nuuf qaban. Inna maal jedhe seetanii jaarsi madaamii tokko, inni tokko ana gammaa biyya Itoophiyaa yeroo 33 deemee jiraadhe. Tokko garuu yeroo 70 biyyoota 72 keessa Itoophiyaan filadhee jedhe viidiyoo isaas ni dhiyeesseera jechuudha. Garuu kan yeroo 33 deeme jedhu viidiyoo isaas ni fida dhugaa rabbiis ni jedha na ajaa'ibe. Inni akkas jedhu sun kun immoo maal jedhe aga ammaa hanga dhokattee biyyoota akkanatti bareeddu biyyattii akkanaa kana hangatti kophaa kee dhokattee gizee 33 deemtu maali yoo nutti himtee nuti sin deemna turre nuti Itoophiyaa amma barree malee duraan hin barree. Awurooppaan Itoophiyaadha. Awurooppaa tokkoffaan Itoophiyaadha. Awurooppaan Itoophiyaa keessa jirti. Dhugaa dubbachuudhaaf Awurooppaa deemurra Itoophiyaa deemuun irra filatamoodha. Awurooppaa jechuun Itoophiyaa jechuudha jedhanii gaafa dubbatanii badaam itti waan nama gammachiisudha jechuudha. Biyya ofiitti immoo gammaduun waanuma jiru jechuudha. Ani garuu biyya kiyyatti jechuudha baay'een gammada. Biyyatti dhaladheedha. Biyyatti guddadheedha. Hundeen kiyya achiidha. Dhiigni kiyya hiddi kiyya achiidha. Jaaladhee jibbee biyya koo ofirraa dhiqee ofirraa baasuu hin danda'u jechuudha. Mee ammati biyyoota Itoophiyaa jedhamtu kan ofirraa kaase ofirraa dhiqe asitti dhalatte doosiin jedhani keessi fudhatee ofirraa dhiquu dandeessa hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu biyya kiyyatti nan kooras nan boonas yoomillee durallee qaana'een beeku biyya kiyyaanii amma kan caalu sirii itti akkan gammadu. Kan duraa caala biyya kiyyatti akkan gammadu jiruu biyya ormaa dhiisee jiruu gola ormaa dhiisee akkan gara biyya kootii galu jiruu biyya kootii akkan jalqabu na taasise jechuudha. Dhugaan sinitti maaliif jennaan golli ormaa amma isaan biyyuma isaanii kana qofa gaarii godhu jechuudha. Garuu amma yeroo biyya keenya keessa deemanii dhaqanii ilaalanii waa hedduu arganii
baay'ee ajaa'ibamaa jiru jechuudha. Itoophiyaa jedhu amma arabdoota hedduudha kan biyyoota garaagaraa nyaata biyya keenya ajaa'ibsiifatanii nyaanni biyya kamiitu kan Itoophiyaa gahu hin jiru. Nyaanni inuma nyaata biyyoota hedduu jarrabnee jirra kan akka biyya kanaa nyaanni hin jiru. Kabajaan namoonni isaanas keessa nama qabani. Kabajaan isaanii bichaan nama ga'a. Buna isaanii dhuganii hin quufanii. Bunni isaanii bunnaa jedhu laal bunnaa Itoophiyaa jedhu. Jabanaa jedhu bunnaa hin jedha jabanaa Itoophiyaa jedhu bunnaa jabanaa jedhu waan sin garramu. Inna haala sanii jira jechuudha. Inna yeroo tokko gizee madaamunni afaan nutti bananii nutti dubbatanii waanuma biyya qabnu waanuma biyya irraa dhalanne qabnu biyyi keenya waanuma wayittuu nutti fakkaatu amma isaaniiyyuu viidiyoo kana ilaalanii maal naan jette beektanii madaamti naannoon kiyya Finfinnee irraa fagaata iddoon dhaloota kiyyaa jennaan inni Itoophiyaan hundi isaatu wanni dhaamite arongaadedhaa miti wanni margaa miti naan jedhan bakka. Kadaraa jedhu kadaraadhaa miti Itoophiyaan akkuma jiru hin jennaan keechanoo naannoon kadaraadhaa naan jette kadaraadhaa baay'ee tokko namatti tola biyya keenya jechuun biyya kamiyyuu caala bareedaa jedhee tanan jechuudha kan isaanitti hime yoon kana sinin jedhu hordoftoota kiyyaa biyya keechanitti hin qaana'ina madaamii keechanitti waa'ee biyya keechanii himuutti hin qaana'ina viidiyoo kanneen fa'aatti agarsiisaa jechuudha wanti nu qaanachuu hin jiru biyyi keenya. Fagoo biyya isaanii amma Itoophiyaan fagoo harka lamaa sadi bareedan Saudiin caalti jedhee tanan jala murteessa. Beezawwa Finfinnee fa adda ta'ee jira jechuudha. Finfinneen kaleecha beeknu har'a garuu isaa miti. Inna magaalota nuti keessa gannee dhufne warroota sharaa waxxaratanii karaarra ta'anii nagadatanii karaa amma karaa meetirii 12 oli jechuudha. Karaarra manneen karaatti dhiyaatee jiru hunda diigeera. Magaalaa Sallaa ijoolleen beektanii amma wantoota karaatti dhiyaatu fi sharaa karaarra hunda diigamee jira. Wanni takka keessa hin jiru. Walal kan jedhee fi xirritti kan jedheedha magaalaan jechuudha. Akka malee bareechee abbichumaa siniin jechuu jaaladha. Xiqqooshii wanni inni na aarsu yoo jiraate gizee mana sarraateenyaa gola ormaa keessatti hojjennee gubannee keessattuu ijoolleen Adaamaa keessatti lafa bitatanii mana bitatanii ijaarratanii baay'een isaanii baay'ee miidhamanii jiru jechuudha. Naannawa Finfinnee karaa Mazooraa jedhamutti karaa Laga Xaafoo jedhamutti kan masaraa mootummaa hin taane kan seeraan ala warroonni bitanii ijaarratan warroota akkasiitirraa manneen hedduu diigee jira. Wantoota seeraan ala jedhame hunda diigee jira jechuudha. Ijoolleen hedduun gaafa sassan garuu nama aarsaa gola madaamii keessatti hojjennee gubannee maallaqa kan akkaataatti finne nutu beeka akkamitti akka finne nutu beeka namni nu wajjin fideen jiru dhiiga keenya haq jennee tufneeti garuu haatu gaafa dadhabbii mana tokko lafa bitanii mana irratti ijaaruuf yoo xiqqaate maallaqa waggaa 5 nama fixa jechuudha. Manni tokko lafa wajjin mana irratti ijaaru jechuun maallaqa waggaa 5 ciciin godha jechuudha. Inna gaafa kana hunda hojjettee maallaqni keessunis dhabamee manni keessunis diigame namatti dhaga'ama jechuudha. Isa bichaan itti aare malee abbichuutti gara kaan wanni itti aare tokkollee hin jiru. Biyya keenya nu kabachiise, biyya keenya nu bareechee dhugaa dubbachuuf biyyi keenya addaadha akka duriitii miti. Kana caalallee mooyyuu biyya hundaa caaltee biyyi keenya biyya kamuu caaltee argamtee kan duraan biyya keenya Itoophiyaa keessa amma Itoophiyaan maaltu ishee hafee yoo jettani maallaqa bicha gara doolaaratti jijjiirrachuudha. Gaafa maallaqni biyya keenya doolaaratti jijjiirramee maallaqni Itoophiyaa gara biraa deemee birrii guddaa ta'uu danda'u. Sarraateenyonni madaamonni hadhan mashkara taaneef booda akka dhufanii nutti qaxarama shakkin jedhinaa jechuudha. Hin shakkina ani maalan godha seetan. Osoo barri jijjiirramee lafti jijjiirramee Itoophiyaan akkuma amma jireenya ishee jijjiirtee manneen ishee jijjiirtee bareechite kana maallaqa doolaaratti jijjiirtee biyyoota arabaatirra gara Itoophiyaa dhufanii kan hojjetan odoo ta'e ani dhugaas hin jedha garuu madaamin tiyya dhufteen hojjettu ijoollee ishii yookaan obboleewwan ishii waman dhufaa mitiire isaanillee dhufuu baatan arabdoota keessa kan dhufan kan dhiiguma isaaniitii mitiire arabuma jedhamu. Waan biraan hojjechiisu hojii mana kiyya keessa isaa hin hojjechiisu maal beeku hojjetu miti boqqoolloo xindii 2 facaasee tanan isa kotokkochiisa jechuudha. Yeroo hundumaa hojii sanittan isaan erga jechuudha. Yaa hojjetan yaa kotokkotani jireenyi maal akka ta'e haa baratani silaa isaan barsiisayyuudha.
akkasii hordoftoota kiyya isin immoo maal gochuu akka yaaddan ka saanduqa koomentii jalatti na barreessaame ani qolluman ko tokkochiisuu yaade kanarraa miidhu akka isaan nu miidhanitti jedheetumani kana fakkaata hordoftoota kiyyaa har'aaf kanuman qabadhee gara keechan dhufe biyya keechaniin boonaa malee ittiin gaddinaa isiniin jedha egaa waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa mana kana laayik sheer gochuun nu jabeessaa turtii gaarii isiniif haa ta'u baay baay.